Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi warra maqaa ustaazi fadaanan kana isaanirraa koomisa waayee warra maqaa ustaazii warra rakkoo wanta tasaa qaban malee ajandaa tattabaafne ajandaa kan malee rakkoo hawaasaa kennaman biyya keessatti taatee wanti uumamanii yaamatu har'a dubartii islaamaa gocha akkanaa dubartii islaamaa irratti raawwatu wanta nama gaddisiisee umrii guutuu namarraa hin baane jechuudha. Komiin an qabu komii ustaazota Oromoodha. Ustaazota Oromoo kan afaan Oromoo hasan kan dhageettan jechuudha. Isin daawwan keessan akka raayyaa abbaa macaabaan masgida qofatti hafe jechuudha. Manattuu hin galle jechuudha. Hawaasatti babal'atu naafu. Hawaasatti babal'atee hawaasa jijjiiru naafu. Hawaasa dukkanarraa baraaruun haafu. Hawaasa jaahilummaarraa asiyaasu naafu daawwan keessan masgida qofatti hafe. Isin daawwan keessan online ma qofarra teettanii daawaa godhu hawaasatti gabbuutanii daawaa gootanii babal'inna daawaa mee deemaa ganda baadiyyaa keessa darasaan baratte hundi darasaan haadhaaf abbaan qaraasiste hundi daawaa isii masgidatti hin galatte magaalatti hin galatte ummanni baadiyyaa dukkanatti hafe shirkitti hafe zinaan babal'ate biyya keessa jechuudha. Isin yaa galu kanaaf ustaazonni ulamaa'in islaamaa ummata Saudi Arabiyaa keessatti gocha fofokkataa akkana walirratti raawwataa jiru maaf calliftanii ilaaltan yoom dubbachuu heddan wantoota hojjetamaa jiru kana isin irraa gaafatamtan moo irraan gaafatamtan wanti isin bakka akkasaa qabattanii waa'een isin dubbatan waa'ee caatii qofa abboo rabbii jedha ummata kana irraa gaafatamuun keessaniif ummata kana jaahilummaatu akkana godha namni obboleettii ofii haadha manaa isaa intala isaa haadha isaa irratti gocha akkana hin raawwatu jechuudha. Sanuu fidee fuula social media irratti akka isin qoor qalbii cabdu jechuudha. Akka akkas gootan jechuudha. Maali xiyyiitti dhooftanii ajjeeftani erga namummaan ala baatan bineensa kottee afurii erga taatan aara xiyyiitti ajjeesa qoor qalbii isin miidhina har'a intalli tun lubbuun jiraatte tarii ilmaan qabaatte haadhaaf abbaan isii obboleeyyan isii hiriyoonni isii viidiyoo kana gaafa argan isin tun ilma jiraatti. Sammuun isii yoo guyyaan qadaaf qadarri ga'ee du'uu baattellee lubbuu tanaan addunyaarra jiraattee tumaan boqonnaa argatti na gaddisiistan. Ilmoon dhiira akka keessanii qaama of keessan afaan keessan sun gaafa hidhaa teessan san jalaa bahe qoor qalbiin isaa naguma taatee jiraata sammuun isaa naguma taatee jiraattee haadhaaf abbaa isaatitti gala jettanii yaaddanii. Sheekonni maqaa darasummaatiin deemtan waa'een kun akkamitti isinitti dhagahamuu dha maan dubbatinaa irra ajandama uumtanii galgalaaf ganam yookaan kaan irratti duula bantan daawwan keessan ilmaan keessanittuu gad hin buune wanni biraa haafu qaraatiin isin qaraatan wanta biraa hafe daawwan keessan hawaasa ilmaan odoo daawwan keessan hawaasa irra gabbu'e ilmaan isin dhaltan ilmaan isin guddistan gocha akkana walirratti raawwatu turte jechuudha. Haadha irratti obboleetti irratti intala isaa irratti gocha akkanaa raawwattu garuu daawaa keessantu masgidatti hafe daawaa keessantu guyyaa jummaa qofa ta'e daawaa keessantu himuu qofa ta'e malee hojii hin ta'in jechuudha. Silaa daawaan keessan hojii ta'e silaa daawaa islaamaa dhugaadhaan irratti bobbaatanii wallaahi gochi kun nurratti raawwatama. Mee deemaa ganda baadiyyaa haadhaaf abbaan ilmi isin barsiiftee isaan harkaan islaamaan beekan isin garuu eessa jirtan magaalaa Adaamaa Finfinnee magaalaa gurguddoo inumaa bar filattanii irratti sabasabdanii Allahu akbar inta biraati bakka birriin guuran jirtu Allahu akbar inta biraati haadhaaf abbaan keessan harree jalaan baane isin garuu makiinan deemtu akkanatti fuula rabbiitti hin gaafatamtanii. Haati kaleessa qoraan baattee isin guddifte haati kaleessa rakkoo meeqa baattee isin guddifte keessan daawwan himuu qofa ta'e malee hojii hin taane ana isinitti mana dhagaa silaa haqqiin ollarraa kaati isin haqqi teessan manuma keessa jirtanii fi haadha manaa ta'u jiraattanii fi ilmaan teessan qofa hawaasni guutuun akka ta'a. Beeytonni Oromoo waa'ee kanarra waa'ee biraatuma dubbata. Jawaar Mohammad Gabbee maan dubbatu Abiyyi maa cal'ise. Ijoolleen Saudi Arabiyaa jirtan akka jiraniin jechuudha. Lammiin Itoophiyaa keessa Saudi Arabiyaa jiraatan
sababa ilmaan Oromootiin biyya isaatitti odoo galanii Oromoo maraatteetti. Kanaaf sheer godhaa ustaazotii gurguddoo biraan naa gahaa.